Uummanni naannoo kibbaa horsiisee bultoota naannoo Oromiyaa godina Booranaa fi Gujii sababa hongee miidhamaniif deeggarsa midhaanii fi margaloonii taasisaniiru. Deeggarsichaa jilli pirezidaantii mootummaa naannoo kibbaa obbo Hiristuu Hirdaawun Durfam waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti argamuun kenneera. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa yeroo qormaataa kanatti uummanni naannoo kibbaa deeggarsa garaagaraa taasisaa jiraachuu ibsan. Yeroo kilil dirquun bosos mangade. Naannoon kibbaa rakkoo hongee mudate dandamachiisuuf karaa sadii tumsa taasisaa jira. Tokkoffaa fi inni duraa loon bakka hongeen itti hammaatu gara baddaatti akka geeffaman taasisuun gara godinaalee fi aanaalee ollaatti imalchiisuuf haala mijeessuu rakkoon nageenyaa kanaan ol qabate akka hin dhufu taasisuu fi yeroo deeggarsi deddeebi'u tumsa taasisuu sadaffaa osoo ofii isaanii rakkoo keessa jiranii har deeggarsa taasisanii jiru. Kanaaf isaan galateeffan. Pirezidaant Shimallis Abdiisaan deeggarsa taasifameef galateeffataniiru. Naannoo Oromiyaa fi kibbaatti misooma waluu kanneensuuf rakkoowwan hawaasaa garaagaraa furuuf qindoominaan hojjetamaa jiraachuu siman. Yaallu zimzam mitaayi chigiroochi indifattu. Yeroo garaagaraatti rakkoowwan asii fi achitti mudatan akka hiikaman gochuun hariiroo hawaasaa cimsuuf hojjetamaa tureera. Kun ta'uu isaatiin buqqaatiin hawaasaa gutumaan guututti dhaabuun danda'ameera. Hawaasni hojii misooma waloo irratti akka xiyyeeffatu taasifameera. Rakkoo nageenyaa fi hawaasaa furuuf ammas qindoominaan hojiin hojjetamu cimee itti fufu. Bu'uuruma kanaan sadarkaa biyyaatti kan hojjetamu ta'us dubbatan. Itoophiyaa addunyaatti bamiyyootaan argaagatamu. Tokkummaan Itoophiyaa hawwiidhaan hin mirkanaa'u. Hawwiidhaan hin badus. Hojii qabatamaan ala warri ololaan abukaatoo ta'uu barbaadanis diina biyyaati. Tokkummaan biyyaa misooma tumsuu rakkoo furuu hariiroo uummataa fooyyessuu jabaatanii hojjetanii egeree ishee jabeessuun mirkanaa'a. Dhaloonni kunis itti gaafatamummaa kana fudhatee hojjechaa jira. Kun cimee itti fufu. Pirezidaantii mootummaa naannoo kibbaa obbo Hiristuu Hirdaawun uummanni Oromoo fi kibbaa karaa hedduun kan walitti hidhamanii fi adda baasuun kan hin danda'amne ta'uu dubbatan. Uummanni Oromoo gootummaan qabsaa'aa Itoophiyaa diinarraa baraaruu qofa osoo hin taane biyyattiin misoomaan jabaattee akka dhaabbattuu fi akka biyyaatti akka itti fuftuuf gatiin kanfalaa jiru yoomuu fakkeenya guddaadha. Uummanni kibbaa fi Oromoos waan baay'ee kan waliin qooddate tasumaa adda bahuu kan hin dandeenyedha. Kanaaf walii tumsuun baay'ee barbaachisa. Keessaayyuu Oromiyaan bu'uura biyyaatii fi fakkeenya Itoophiyaa sirriidhas jedhan. Kanaafis hawaasa naannolee karaa misoomaa fi nageenyaa walitti hidhuun murteessaa ta'uu dubbatan. Deeggarsa xixiqqaa hanga yoonaa taasifne cinaatti har'as rakkoo kana dandamachiisuuf bajata birrii miliyoona 20 ramaduun hojiitti galuu keenya ifoomsineerra. Irra caalaa rakkoo kana bu'uura irraa furuuf yaadaan walii tumsaa hojiiwwan hojjetamuu qaban qindoominaan hojjenna. Rakkoo hongee horsiisee bultoota mudatee wajjin dhaabbannee furuun dirqama hunda keenyaattis jalan. Akka biyyaatti rakkoowwan karaa garaagaraa mudatan furuuf hojii mootummaa naannoo Oromiyaa hojjetaa jiru fakkeenya guddaa ta'us obbo Hiristuun himaniiru. Akka mootummoota naannolettis ta'e hawaasatti qormaata akka muunjifachuuf waliin kan hojjetamu ta'us dubbataniiru.